Nagaan gooftaa bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota sagantaa keenyaa. Har'as akkuma baratame sagalee Waaqayyoo keessaan seenaa tokko isiniif qooduu barbaadee dhufe. Seenaan sun Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 10 irratti argama. Isa dubbiseen jalqaba. Akkas jedha. Hattuun waan biraaf utuu hin ta'in hatuudhaaf, qaluudhaaf, balleessuudhaaf isin dhufti. Hatuudhaaf, qaluudhaaf, balleessuudhaaf isin dhufti. Ani garuu hoolonni jireenya haa qabaataniif irra hafaas haa qabaataniif dhufeera jedhe. Waan lama laaluu akka ilaalluun barbaadas keessatti irra hafaa haa qabaatan, jireenya haa qabaatan. Eeyyee jireenyi kiristaanummaa jireenya haa qabaatanidha gooftaan. Inni kan biraan immoo irra hafaa haa qabaatanidha. Akkuma nuyi beeknu warri gooftaa Yesuusii wajjin deemaa ture irra hafaan isaan qaban qabeenya lafarraan ture, mana hin turre, qabeenya ijaan mul'atu hin turre, uffata hin turre, qonnaa maasii bal'aan turre. Kan isaan qaban jireenya hafuuraati. Irra hafaan isaan qaban isa ture. Uffata jijjiirratanuu hin qaban. Irra hafaan gooftaan dubbachaa jiru kun irra hafaa jireenya hafuuraati. Irra hafaa kadhannaa, irra hafaa sagalee Waaqayyoo, irra hafaa tajaajilaa, irra hafaa obsaa, irra hafaa jaalalaa, irra hafaa tokkummaa, irra hafaa waan hundumaa, irra hafaa sana akka qabaannu barbaada gooftaan. Bartoonni isaa qabeenya kan biraan qaban. Kan akka isaan qabaataniif inni dhufe isa tokko kana ture. Inni kan biraan immoo jireenya haa qabaataniifidha. Jireenyi kiristaanummaa jireenya. Namni jireenya keenya barbaada. Wanta nuyi lallabnu, wanta nuyi faarfannu, wanta nuyi dubbannu qofaa miti. Isa nuyi jiraannu arguu barbaada. Gooftaan bartoota isaatiin irraa hafaa haa qabaatan, jireenya isaa qabaatan. Har'a Waaqayyo jireenya qabaachuuf dhiisuu keenya laala. Namoonni biyya lafaas jireenya qabaachuuf dhiisuu keenya laala. Jireenyi sun qabeenya isa biyya lafaa miti, maateeriyaalii miti. Jireenya isa guyyaa guyyaadhaan jiraannu. Jireenyi isa nuyi lafarratti gooftaa keenya fakkaachuudhaan agarsiifnudha. Kana gochuu dandeenye irraa laala. Gooftaan bartoota isaatiin jireenya haa qabaataniif, irraa hafaas haa qabaataniif. Tarii irraa hafaa jireenya keenyaa akka laallu Waaqayyo har'an barbaada. Irraa hafaa kadhannaa, irraa hafaa tajaajilaa, namatti hirkachuu tokko malee jireenya of danda'ee dhaabatu, jireenya amantii irraa hafaa akka qabaannu barbaada Waaqayyo. Karaa kan biraadhaan immoo jireenyi isa nuyi lafatti jiraannu nyaachuu, dhuguu, uffachuu, ba'uu, galuu kana miti. Kanammaa bineensonni sinuma jiraatu. Jireenyi inni Waaqayyo barbaadu isa guddina isa Waaqayyo biraan nu ga'uu barbaadu sana biratti guddachaa adeemnu. Jijjiirama jireenya keenya irratti mul'achaa adeemnu. Jireenyaaf irraa hafaa qabaachuu akka dandeenyuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Nagaan naa tura.